Sa'ad jirra jechuudha, kitaaba soom keessa jirra. طيب، حديث سهل ilma Sa'adi، كتاب الصوم، حديث 630، حديث 630 jirra، حديث 630 آية. طيب، وعن سهل بن سعد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي، قال نجي: لا يزال الناس، ilmi namaa hin deeman، بخير، gaaritti saahiburraa waa hin deeman، بخير، waan caalaa ta'etti waa hilurraa hin deeman، بخير، gaariidhatti saahiburraa waa hin deemanii je، ما عجلوا، waan jarjarsaniin. الفطر jechaan furiinsa. ما عجلوا الفطر، waan furiinsa ariifachiisaniin. ما عجلوا الفطر، waan furiinsa jarjarsaniin. ما عجلوا الفطر، waan furiinsa ariifachiisaniini je. Waan gartee furiinsa kana jarjarsanii ariifachiisaniin khayritti saahiburraa waa hin deemanii jee duuba. متفق عليه. Khayritti saahiburraa, gaaritti saahiburraa waa hin deemani. ما عجلوا الفطر، waan furiinsa kana jarjarsaniin. متفق عليه. Duuba furiinsa waan jarjarsaniin jechuudha. Duuba yeroo furuu kan ariifachiisan ormi khayriidhaan walitti waa hilee jira. لأن اليهود والنصارى يؤخرون الإفطار إلى اشتباك النجوم. آية رواية أبو داود دبل كيستي، يهودا ونصاران هم أرجين shaashaa jettee mumul'attu takkatti furiinsa isaanii booda'aan saniyya. Khilaafa isaaniitiif jecha nuti ammoo yeroma aduun dirgim jettee gadi seente, yeroma san jechuudha. Duuba furiinsa keenyatti ariifanna. Aya, furiinsa keenyatti ariifannaa jechuudha. Duuba لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر. زاد أحمد: وأخروا السحور. إمام أحمد تنا دبل لال، رواية إمام أحمد دبل: وأخروا السحور يجا دبل، waan suhuura booda'aan saniin. Suhuura booda'aansu, suhuura booda'aan sun hiraabbatu jechu. Hiraabbatu nyaata obboroodhaasan gama dhuma halkanitti booda'aan sun, yeroo furan ammoo ariifachiisuun khayrirraaji. Yoo lafaa ka'ee sa'a 9 fi 8tti ofirraa nyaate, hiraabbadhe jee, soomana guyyaa kana guutuu keeysatti ufirratti baadhatee ilaa galgalaa yoo eegeen, namtichi kagaasirik dhukkee itti kaase jechuu. Duuba kagaasirik taraa meeqaatam isa hooqe, isa gube, li'annahu yeroo malee achi fageeysee nyaate jechuu. Silaa gassiisee gama subiidhaa kana gassiisee nyaate irra isaa wayye, faayidaa qaama isaatiifillee santu gaari, barakaallee santu isaa qaba. متفق عليه. Furiinsa ariifachiisuun kun ammoo osoo aduun hin seenin jechuudhaami. Yeroma aduun gadi seente san tana silaafuu namni walittuu himan, tana walittuu himanii, namuu timira isaa harka qabatee, saambusaa isaa harka qabatee tabbarra bahee, kun achi ilaalaa, kun sa'aati 100 laala, kun tabbarra bahee achi ilaala, kun fooqirra bahee achi ilaala gama aduudhaa jechuudha. Kun sa'aatuma tana 100 itti gaddeebi'a harka qabate. Ariifannaan ta ajaa'ibaatii bara. Magriibni yeroo saniitilleen magriba ajaa'ibatti ariifatu. Wanni hundi bas express jedhan sangaa, wanni hundi san laal. Magribni yeroo saniitilleen yoo salaatanii gabbaan laftini ifti, laftini ifti jechuu. Salaanni yeroo soomanni bahee ka magribaa yeroo soomana keeysatti salaatamuun yeroo gartee walitti ilaalte jechuudha, garaagarummaa guddaa garta. Halafti dudukkanaa'u kana namni ka'ee gayya'a magriba salaatee yeroo soomanni hin jirre. Yeroo soomanni jiru ammoo kalafti iftu kana namni gayya'a jechuudha. Duuba yoo qaraatii quraanaa taates, inna aaxaynamaa fi qul huwallaa irra buuseeti imaamtichi ufirraa nama addaan yaasa gaafsan. Yeroo kaan ufirraa itti dheeressanillee yoo fedhe. وللترمذي من حديث أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الله عز وجل الله جل عز جباتا هالته وجل قدتها هالتين أحب عبادي الرجال تمان قبرنك يا إلي قمك يت أعجلهم الرأريفة إسانيت فترا جتان قم فرينساتت أعجلهم الرأريفة إسانيت فترا قم فرينساتت فترا قم فرينساتت أحب عبادي الرجال تمان قبرنك يا إلي قمك يت أعجلهم الرجرجر إسانيت فترا قم فرينساتت الرجرجر إسانيت نما يروفر أريفة وجه هاي أحب الإسان كن الرجال تمو. حديث كن رواه الترمذي وقال حديث حسن غريب وضعفه الألباني، ورواه أحمد وابن خزيمة وابن حبان في صحيحيهما. انظر تحفة الأشراف. آية حديث كان إمام الألباني ضعيف جرين دوبا. آية أعجلهم فطرا. قال ابن باز وأخرجه أحمد بلفظ إن أحب عبادي يجعل باس إلخ، وسند عندهما حسن، وهو عندهما من رواية الأوزاعي عن قرة بن عبد الرحمن عن الزهري عن أبي سلمة عن أبي هريرة، وكلهم أئمة ثقات سوى قرة فهو صدوق لكن له مناكير كما في التقريب. قرة كان كيس جرا، قرة كان ضعيف. قرة بن عبد الرحمن، قرة بن عبد الرحمن، قرة بن عبد الرحمن، قرة إلى عبد الرحمن كيس جرا مناكير قبه كناف حديثني ضعيفة جنان. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تسحروا هرابدا نيات أبرو رأسا نياتا، فإن في السحور نياتشو هرابا كيستي بركة جرج نياتشو هرابا كيستي بركة جرا. زاد أحمد من حديث أبي سعيد فلا تدعوه هلكسنا جري هرا نياتو خنيجو galgala namtichi ofirraa qama'eetuma lulluuqate sanuma qofaan gartee duuba jimaa quufee egaa sanuma faxaratti hiraabatti ilaalee akka hin dhiisne je. Falaa tadacuuhu walaw an yatajarraca osoo dhuguu taatelleedha ahadukum tokkoon keessan jaracatan min maa'in dhugiinsa bishaanirraa taate. فإن الله وملائكته يصلون على المتسحرين. ربي برسول رحمة بوسن ورى هرابة الرتجة. آية osoo dhugaatii bishaanii taatelleedha hin dhiisinii jee duuba. طيب ظاهر الأمر وجوب التسحر، ولكنه صرفه عنه إلى الندب ما ثبت من مواصلته صلى الله عليه وسلم ومواصلة أصحابه. ظاهر أجج كنا واجبنا كنا nyaata obboroodha hiraabbatu nyaata gartee obboroodhaa san nyaachuun dirqama jechuudha kenna zaahirri hadiisa kana. Laakiin wanni waajibinnaa kanarraa deebisu rasuulli mataa isaatiif walitti maxxansee jira, akkasuma asxaabonni illeen ka hin nyaatin, ka suxuura hin nyaatin, ka hin hiraabbatin walitti maxxansanii jiran jechuu. Walitti maxxansuun asxaabotaa maal garsiisaa? Waajibaa miti jechuu garsiisa. Hiraabbatuun kun waajibaa miti jechuudha agarsiisa. Haaya, waajibaa miti jechuu garsiisa, ammoo jaalatamaadha, barbaachisa. وعن سليمان بن نعم رسول قرتي ولي متنصر أصحابه أورجي جرا، أصحابه إسان أورجي جرا ولي متنصر. آية حيمي في جرالي hanga yoomitti hayyame jennaan فأيكم أراد أن يواصل فليواصل إلى السحر. حديث أبي سعيد كيست isinirraa ka fedhe waliin maxxansuu hamma hiraabaatitti haa waliin maxxansuu jeen. Hamma hiraabatti ka dhoowwame sun kami jennaan hiraaba bira kuchisiisu, yeroo hiraabaa bira kuchisiisanii waliin maxxansu, yeroo hiraabaa bira kuchisiisanii walitti maxxansuu santu dhoowwamee jechuu. Hiraaba bira dabarsanii walitti maxxansuu san namtichi soomana guyyaa guutuu yoo oole galgala kan nyaatin akkasumatti bulee yeroo hiraabaa nyaachuu qaba. Hanga san qofa maxxansuun rasuulli hayyama godhe jechuudha. Hiraaba san bira dabarsee ammas walitti maxxansuu hayyama hin gooneef shari'aan jechuudha. Furuullee dhiisee hiraaballee akkasuma dhiisee bira dabruu san hayyama hin gooneef, sun dhoowwaa haraaminnaati. Ufiif ammoo rasuulli walitti maxxansa, isaaf hayyamni godhamaadha. Aayaa. وعن سليمان ابن عامر الضبي عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أفطر، يرو فر، أحدكم، تكون كيسا، فليفطر، haa furu، على تمر، تمر الرت haa furu je. إذا أفطر، يرو فر، أحدكم، تكون كيسا، فليفطر، haa furu، على تمر، تمر الرت haa furu، تمر الرت haa furu. آية، تمر الرت haa furu je. Duuba yeroo fure tokkoon keeysan timira irratti haa furuu je. فإن لم يجد، yeroo hin argatin ammoo timira san، فليفطر على ماء، bishaan irratti haa furu، bishaan irratti haa furu yeroo timira san hin argatin. فإنه طهور، bishaan sun hedduu qulqulli، hedduu qulqulli yookaa طهور مطهر، hedduu qulqulleeysa. طهور، hedduu qulqulliidha yookaa qulqulleeysa. فليفطر على تمر، تمر الرت haa furu. ومن لم يجد، كتمر أرجتين، كتمر هن أرجتين، فليفطر، haa furu، على ماء، bishaan الرت، فإنه bishaan sun طهور، hedduu isa qulqulleeysaadha. رواه yookaan gartee hedduu xahaara jennaan. وأنزلنا ماء طهورا. آية، hedduu qulqullii yookaan بمعنى مطهر jennee qulqulleeysaadha jechuu dandeenya. رواه الخمسة وصححه ابن خزيمة وابن حبان والحاكم. رواه أبو داود والترمذي وابن ماجه وأحمد والحاكم وابن حبان وابن خزيمة، وقد حسنه الإمام الترمذي وضعفه الألباني والراجح تحسينه. آية، إمام الألباني ضعيف قده، والراجح تحسينه. وانظر الإرواء، إرواء الغليل كيس لا. حديث كان إمام الألباني تقى irra kaaye jechuudha. طيب، فإنه طهور، hedduu nama qulqulleeysaadha yookaan qulqulli bisaan kun jee duuba. ضعيف الجامع keessattis ضعيفة، إرواء الغليل keessatti إمام الألبانين irraa haasawee jira، ni daciifse ammoo. وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي ندورج، عن الوصال، walitti maxxansurra. فقال، ni jedhe، رجل، gurbaan tokko، من المسلمين، مسلمtoota irraa ka ta'e، مسلمtoota irraa ka ta'e. نعم، حديث dabarsine kana ajaja kanaan, hadiisni ajaja kanaan dhufuu kana keessatti tuqaa haa qabaatulleedha, laakiin ficilii rasuulaatirraa argamee jira. Akkamitti jennaan, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يفطر على رطبات قبل أن يصلي. رسول صلاة أندرت أشيتن تمرات الرت كفر تأيا. فإن لم يكن فعلى تمرات، yoo asheeta timiraa hin argatin illee timira goggoga irratti fura. فإن لم يكن حسى حسوات من ماء، yoo timiran argatin illee bishaan dhuga، ni dhugaa, dhugaatii bishaan irraa taate dhuga je. Ficili isaatirraa akka kanatti argannee jirra: timira nyaachuu, timiraan furuu yoo timira dhaban gartee duuba asheeta timiraatiin furuu, yoo asheeta dhaban goggogama timiraatiin furuu, yoo san dhaban ammoo dhugaatii dhuguu. Laakiin ammoo waajibaa miti jechuu, timira barbaadu waajibaa miti, namtichi wama fedheen furuu danda'a. Laakiin sunnaan rasuula akka kana jechuudha: bishaaniin furuu danda'a, midhaaniin furuu danda'a, timiraan furuu danda'a. Sunnaan ammoo dura timira barbaadachuudha. Timira asheeta dhaban goggogaa, goggogaa dhaban bishaan dhugu. Tartiibni sunnaadha akka kana. Ficilii zaahiraa mujarrada ta'ee waan dhufee jiruuf jecha لا يدل على الوجوب، dirqamina irratti hin qaceelchu ficiliin kun jennaan. وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي ندوه، رسول ربي ندوه، عن الوصال، walitti maxxansurraa dhoowwe. عن الوصال، walitti maxxansurraa. فقال رجل، gurbaan tokko ni jedhe، من المسلمين، مسلمtoota irraa ka ta'e. Gurbaan tokko muslimtoota irraa ka ta'e ni jedhe. فإنك تواصل يا رسول الله، maal atuu walitti maxxansitu يا رسول ربي؟ Maa nu dhoowwita jeen. Waan ufiifuu dalaydu maa nu dhoowwita? فإنك تواصل يا رسول الله، maal atuu walitti maxxansitu يا رسول ربي؟ فقال نجد: وأيكم مثلي؟ Eenyuu keessantu fakkaataa kiyya؟ وأيكم مثلي؟ Eenyuu keessantu fakkaataa kiyya؟ Eenyuu keessantu fakkaataa kiyya؟ إني bar aniin kun أبيت nin bulaa، يطعمني kana nyaachisu haala ta'e ربي rabbiin kiyya. إني aniin kun bar أبيت nin bula، أبيت nin bula، يطعمني kana nyaachisu haala ta'e ربي rabbiin kiyya، ويسقيني kana obaasu haala ta'e، ويسقيني kana obaasu haala ta'een. Nin nyaadha، nin dhugaa، rabbiin na nyaachisa، rabbiin na obaasa je. Haya, gariin ormaa waan jedhan quwwaa nama nyaatuu naa kenna jechuudha, quwwaa nama dhuguuti naa kenna jechuudha je'an. Zaahiraan nyaatee dhuga jechuumi, humna nama nyaatuutii fi humna nama dhuguu kennaafi je'an. Duuba hadiisa zaahiruma irratti dhiisna jennaan, zaahiruma irratti dhiisna. Nin nyaadha, nin dhuga jee. Duuba quwwaa nama nyaatuu isaa kennaa fi quwwaa nama dhuguu isaa kennaa, waan adda addaa hin seennu jechuudha. Nin nyaadha, nin dhugaa kana nyaata kam rabbiin isa nyaachisa, rabbumaaf beeka. Duuba gariin isaanii waan jedhan nyaata jannataa nyaachisa, rabbiitu nyaata jannataa isa nyaachisaa. Nyaanni jannataa namarraa hin furu, soomana namarraa hin furu, tanaafi jaa. Aya, rabbumaaf beeka. Waan nama dhibe ufumarraa dhiisan, harkan kakkaayan gola hedduu jechuu. Na nyaachisa, na obaasa jee, halaas akkasuma dhiisan. Duuba فلما أبوا ni didan أن ينتهوا، فلما أبوا ogguma didan أن ينتهوا dhoowwamuu، فلما أبوا ogguma didan أن ينتهوا dhoowwamuu عن الوصال waliin maxxansurra، عن الوصال walitti maxxansurra، واصل بهم يوما guyyaa tokko walitti isaanii maxxanse. واصل بهم يوما guyyaa tokko walitti isaanii maxxanse. واصل بهم isaaniif walitti maxxanse يوما guyyaa tokko. ثم يوما eeganaa guyyaa tokko ammas. ثم رأوا الهلال eeganaa ji'a ni argan. ثم رأوا الهلال eeganaa ji'a ni argan. واصل بهم isaaniif walitti maxxanse يوما guyyaa tokko. ثم يوما eeganaa ammallee guyyaa tokko. ثم رأوا الهلال eeganaa ji'a ni argan. فقال نجد: لو تأخر الهلال لزدتكم. لو تأخر osoo booda'aan الهلال jiini kun لزدتكم isiniifin dabalaa je. Maaliif jennaan dhaabbachuu didan jechuu waliin maxxansuu kanarraa. Maaliif duuba dhoowwaa rasuulaa tana isaan maa didan? Haaya, waan rasuul irraa dhoowwe, dhoowwaa tanatu dhoowwaa haraamiitii mitii jechuu yaadan, dhoowwaa haraamiitii miti jechuu yaadanii. Muree qaceelatti gartee yoo diddanni dilooytanii, yoo somtanni dilooytanii jedhee ittiin himne. Tanaafi dhoowwaan tun akka dhoowwaa haraamii hin taane beekanii didanii ofirraa sooman. فلما أبوا wagguma didan أن ينتهوا dhoowwamuu عن الوصال walitti maxxansurraa، واصل بهم isaaniif walitti maxxanse يوما guyyaa tokko. ثم يوما ammallee guyyaa biroo. Guyyaa 2 guutuu ka waan nyaatiin kan dhugin, halkanii guyyaa ta'a jeen ofirraa. Har'allee nyaatina, har'allee nyaatina jeen, har'allee meetti dhiyaadha. ثم رأوا eeganaa ni argan الهلال ji'a. Jiininuu dhufe laal, soomani dhumate jechuudha. فقال ni jedhe: لو تأخر الهلال osoo booda aane، الهلال baatiin kun osoo booda aane silaa لزدتكم. Osoo gaa silaa guyyaan dafee nurraa dhumuu baate jechuu isaati. لو تأخر osoo booda aane الهلال jiini kun، الهلال baatiin، لزدتكم silaa isiniifin dabala، لزدتكم، لزدتكم isiniifin dabala. كالمنكل لهم akka isaan jiilchuudhaatitti isaanin jedhe. كالمنكل akka jiilchutti، لهم isaan san akka isa jiilchaa ta'eetitti isaanin jedhe laal. حين أبوا yeroo isaan didan أن ينتهوا dhoowwamuu، كالمنكل akka jiilchuudhaatitti، لهم isaan san akka jiilchutti jecha kana isaanitti dubbate. حين أبوا yeroo isaan didan. An yantahu jechaan dhoowwamuu, an yantahu dhoowwamuu. Muttafaqun calayh. An yantahu dhoowwamuu, an yantahu dhoowwamuu. Yeroo isaan soomana kana walitti maxxansuudhaa dhoowwamuu didan, guyyaa lama walitti isaanii maxxansee, silaa baatiin kun dhumachuu baate walitti isinii fufa jedhe. Duuba yaa Rasuula, ni nyaanna amma isin jettan takkatti jechuu bara. Ni nyaanna, ilmi namaa yoo waa irra dheeratan ganii fataami, ni nyaanna, nyaannu malee dhiifama nuu godhi, nuu balleeyse hanga jedhan takka gaa. Muttafaqun calee. Aya, isaan jiilchuudhaaf akkana godhe jee duuba, akka isaan walitti maxxansuu kana dhiisan. Booda hin nyaatinaa je'ee Rasuulli walitti nuu dhaaba je'anii, akka isaan dhiisaniif akkana godhe jee. Aya, laa tuwaasiluu. روى البخاري عن أبي سعيد أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول: لا تواصلوا، فأيكم أراد أن يواصل فليواصل إلى السحر. ضو إلى الأمر رسول hayyama godhuu dide jechuun walitti maxxansuu mutlaqaa ka akkanumatti callisanii hanga fedhan waliin maxxansan san dhoowweera. Amma qaxcan irraa muree jira. Duuba namni isinirraa walitti maxxansuu fedhe hamma hiraabatti walitti haa maxxansuu jedhe, achi dabruu hin qabu jecha. آية. وعنه رضي الله عنه قال: قال رسول الله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لم يدع إنه لكسن قول الزور، jecha kijibaa namni keezii baatii Ramadaanaa hin dhiisin je, jecha kijibaa ka hin lakkisin. الزور jechaan أي الكذب, kijibaan fassarame. Baqataan baatii Ramadaanaa kana keessallee keeziba dhaqatuu jechuu bar. Sooman afaanii qabaa, kijibee gala. Ammas من لم يدع inni hin lakkisin قول الزور, jecha kijibaa, والعمل به, itti dalaguullee, jecha kijibaa sanit dalaguullee kan dhiisin, ka achi taa'ee irraa katabee dhugaa keeti jedhee irraa fuudheetti dalagulleen, osoo dhugaa osoo kijiba fa'a ta'uu beekuuga. والجهل أي السفه, gowwummaa kan dhiisin. والجهل, gowwummaa. Gowwummaa jechuun kun dalagaa gowwaadhaa dalaguu jechuudha. Dalagaa gowwaadhaa dalaguu kan dhiisin, nama miidhuu, zulmii adda addaa dalaguu, wasanaa bahuu, namarraa adabamuu dhabuu, dhedheeratuu. فليس لله, الله كان فنتان حاجة دم تكلين. إرادة بيان عظم ارتكاب ما ذكر وأن صيامه كل صيام. دوبا ولا معنى لاعتبار المفهوم هنا. دوبا فليس لله حاجة, ربي كان فاجان انتان haajaan dhimmi takkailleen. Rabbi silaafuu namatti hajama, rakkoo isa baasuudhaaf jecha arrakkadhe, rakkoo na baasanii ja'a hin je'u jechu. Haajaan Rabbii kanaaf hin taane jechuun Rabbiin galata isaaf hin kennu jechuudha. Duuba galata isaaf hin kennu. Rabbi haajaa irraa hin qabu. Aboon haajaa sirraa qaba hogguu jee, maal olii qabna, homaa sirraa hin qabu akkuma je'amu afaan keenya keessattuu. Haajaa isatti qabaan, maal olii qabna, wal eegganna. Haaya, ebaluun haajaa ittiin godhu bara, ebalu dantaa ittiin godhu, haajaa ittiin godhu hogguu je'an darajaan kennuuf jechuu ta'a. طيب، فليس لله, الله كان فنتان حاجة دم تكلين. Maal keeysatti? في أن يدع, lakkisuu keessatti, طعامه, nyaata isaa, وشرابه, dhugaatii isaa lakkisuu keessatti. في أن يدع, lakkisuu keessatti, طعامه, nyaata isaa, وشرابه, dhugaatii isaa. رواه البخاري وأبو داود واللفظ له. في أن يدع, dhiisuu keessatti, طعامه, nyaata isaa, وشرابه, dhugaatii isaa. Namtichi nyaata dhugaatii yeroo dhiise ni soommane hin je'amu. Yoo maal dalage? Dalagaa wallaalaadha dalagee, dalagaa gartee kijibaa yoo ka olii gad oofu taate, xabaqaa kijibaa asiin olii gad oofa, asiinnin soommanaan walitti hin deemtu jechuudha. Qawla zuuri walcamala bihi waljahala kana lakkisuu qaba. Gaafsan nama soommane ta'a jechuudha duuba. Nyaatumaa dhugaatii qofarraa oolanii soommanne jedhanii galgala saambusarra gaggabuun sun waa dubbiidhaa miti jechuudha. Soomni akka qaaniidhaa ta'e, ka salaatan salaanne hundi soommana. Ani guddaan kun akkamittiin nyaadhaa, ka ijoolleen xiqqashoonuu nyaata dhiiste jedhanii akka qaanii, akka waan takka ta keessa saalfatanii takka godhanii, eeybii kanuma ibaadaan jabeeysine kun hundi, kan salaanne hundi ofirraa soomana duuba. Haya, ibalulleen xahaarate salaatuu fedha jedhan, akka dubartii haydirraa xahaarattee amatarraa warra xahaaratu jira, akka dubartii haydirraa xahaarattee xahaarate jedhaniin, xahaaratte, xahaaratte, xahaarate, haya, xahaarate jedhaniin bara xahaaratte. Soomana gahe, intalmee waccuu san fuudhinaa xahaari jedhaniin illeen salaatu fedhaa beek. Wama ajaa'ibaati duuba, amatarraa xahaarata jechuudha, heeydii amata. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم، نبي ربي تأجر، يقبل كدنغة وهو صائم، حال صومناتين، حال صومناتين، حال صومناتين جتشارا، osoo soomana qabu ka dhungatu ta'e. Yuqabbilu wahuwa saa'imun, maal dhungata? Azwaajahu, beerran isaa ka dhungatu ta'e. Wahuwa saa'imun, haala soommanaa ta'en jechaadha duuba. وقد ترد بمعنى الوطئ في الفرج وليس المراد هنا. Dhungatuun kun ma'anaa wal qunnamtii qaama saalaatitti illee ni dhufa jaan. Asitti ammoo ka itti fedhame sanii miti. Asitti dhungoma afaanii tahidhii itti baana. وهو صائم، حال صومنا تئن، ولكنه نعم ويباشر، qaama ofii qaama dubartoota isaatitti ka maxxansu ta'e. ومعنى المباشرة مس المرأة فيما دون الفرج. نظم الفرائد كيست akka irra haasawet, mubaasharaa jechaan intala takka qaama isii kasaalatti kan eda'amin, qaama isiidhaa kaawwan tuttuquu, qaama ofii qaama isitti mamaxxansuu, walqunnamtii qaama saalaatiin maletti akkanumatti qaama walii mamaxxansanii cicciisuu jechuu. ويباشر، qaama ofii qaama dubartoota isaatitti ka maxxansu ta'e jechuu, qaama ofii qaama dubartootaatitti ka maxxansu, dubartii isaatitti ka maxxansu ta'ee jechuu. ويباشر, ni dhungatallee, qaamallee itti maxxansa. Haala kamiin? وهو صائم, haala soommanaa ta'een, haala soommanaa ta'een duuba. Dhungoon kun maali faayidaan isaa jennaan, jaalala tursiisuudha. Jaarsaaf jaartiin jaalala isaanii tursiifatuu irratti qaceelcha jechuudha. Yoomiyyuu akka haarayatti jiraachuu, yoomiyyuu akka haaraya, akka guyyaa duraasan, akka guyyaa duraasan amriin akka taatuuf yaalii godhu yoomiyyuu jechuudha. Akkuma guyyaa duraasan garte osoo qaallichi akka guyyaa duraasan ta'e, osoo qaallitti illeen akkuma guyyaa duraasan taate, barsilaa samiin anan roobde, kabajaa ajaa'ibaatiin gadi dhufte. Inninis kabajaa ajaa'ibaatiin itti dhufa, jaalala ajaa'ibaatiin, isinis jaalala ajaa'ibaatiin. Afaan isaaniitii wanni bahu mi'aan waan ajaa'ibaati. Arraba isaanii namuu dayma dibee deemaan laal, kalaama ajaa'ibaat dubbata, kalaama ajaa'ibaat dubbatti. Akkuma guyyaa duraa sanis silaa hafanii samiin aanan roobde. Yoo xiqqasho tutturan wal barataniituma finqila kaasa. Kunilleen duuba kunis amala isaa ka gaangeedha lafaa kaasa, tunis amala isii ka gaangeedha lafaa kaasti. Khalaas, gaangeen osoma amata meeqaati waliin jiraattu, osoma yaabbattu siin utaalti bar. Waliin barattan, umri ni yaabbatta, utaaltee si dhiitti. Yoo ati qabuuf itti deemtullee yookaan finqiltee siin garagalte, amala gaangee umrii isiidhaa isiin finqiluma oofti jechuu duuba. Wal barattanii waliin hin deemtan, osoma wal kukuffistan, osoma wal dhiittan, osoma si dhiittu akkasii waliin jiraatta. Amriin gaabooda akkasuma taate, osoma wal dhiitan, akka gaangetti osoma gartee wal fixiran, osoo wal kukuffisan, yookaan wal cabsanii, wal cabsuu, wal xalaaqu, yookaan akkasuma hojii jiraatan yoo obsan jechuudha. Duuba jaalala tursiisu, duuba dhungatuun kun jechuudha. Duuba qoomiin garii wama dhungoo jedhan kanaa'u kan beeyne jira. Ka yeroo mana seene intal jechuu qofaan ol seene, yeroo gadi bahullee beekadhu qofa, yoo akkas dalaguu baatte hanga angalutti jee dhaaddannoodhaan bahe. Yeroo bahullee jechu, yoo akkas dalaguu baatte, yoo suuqa san akkas godhuu baatte, yoo distii san akkas irra naa kaa'uu baatte, yoo menxaqiriyyoo godhuu baatte, huccuu san akkas godhuu baatte, tokkosuu baatte, miicuu baatte, beekadhu an akkana si gale jee dhaaddannoodhaan gabbahee, hogguu achii galullee waan akkasii akkas goote, salaamtaan hin jiru, mana yeroo ol seenu gammachuun hin jiru, dhungoon hin jirtu, salaamtaan hin jirtu, lolumaan mana ol seena jechuudha. Duuba meeti huccuun sun, meeti wanni nyaata nu goote, meeti kopheen sun jedha. Duuba ooyiruu meeti, jabbiin sun gaa, yookaanis meeti suuqa sammaa akkasin godhin, lolumaan ol seena jecha. Lolaan bahee, lolaan seenaa, fuula guuree gabbahee, fuula guureetuma itti ol deeba jechuu. Duuba isiinis fuula guurteetuma isa eeyti, isaa fuula itti guureemi. Hundinuu ka fuulli isaanii adurreettu wali seena jechuu. Duuba isiis fuulli adurre, isallee fuulli adurre. Halaas gaa, adurree lameen yeroo xiqqoo booda warruma cifaadhaan wal kotootu qofa ta'an jechuudha. ويباشر وهو صائم ولكنه كان أملككم لإربه. ولكنه أكنها جن رسول كان تأجر أملككم إرهن أرفتا كيسن تأجر لإربه هم إساء. لإربه جتان هم إساء جتان. دوبا آية هم إساء. دوبا لإربه، قال الخطابي نعم. أما الخطابي قال أكثر الرواة يقولون لإربه، الإرب العدو. Irra hedduu warroota waa odeysuu irbii jedha. Duuba irbiin kun العدو, humna jechuudha, humna isaa jechuudha. Duuba humna isaa jechu, Rasuuli Rabbii humna isaa ka qabatu dandaheeti, ka humna isaa ka dandahu ta'ee jira. كان ta'ee jira أملككم irra dandahaa yooka irraan dhuurfataa keeysan ta'ee jira. لإربه jechaan humna isaa, humni isaa kun qaama isaa kasaalaa jechuu. Qaama isaa kasaalaa kana namarraa qabachuu ni danda'a, uf danda'a, uf gadin dhiisu. Rasuulli dhungachuu waliin, qaama ufii gartee qaama dubartoota isatti maxxansuu waliin, dhudhungachuu waliin, waa takka gartee warra uf dadhabee uf gadhiisu sanii mitii jee. Duuba haya, kanaafuu soomana hin cabsu jechuu. Osoo soomana qabu dhungatuu fi qaama isaa qaama dubartoota isatti maxxansuun kun gama walqunnamtii qaama saalatti isan dhiyeessu jechuudha. Uf qaba, nama uf qabu tokko, nama uf danda'u tokko Rasuulli jechuudha. Riwaayaa biraa keessatti Rasuulli gartee duuba dardara irraa dhoorgee manguddoodha hayyame jechaatu jira. Waa'ee gartee dubartoota dhudhungatanii itti dhiyaatu kana keessatti. أخرج أبو داود أنه أتاه رجل فسأله عن المباشرة للصائم فرخص له، وأتاه آخر فسأله فنهاه، فإذا الذي رخص له شيخ والذي نهاه شاب. آية Maanguddicha irraa dhoorgeetuma dardaraa fayyame. نعم, dardara irraa dhoorgee maanguddichaaf hayyame. لأنه قطعة من الجنة, dardarri kun kutaa takka ta maraaturraa taate jedhan. Duba maraataa kana dhaqiitii dhungadhu tattaphachiisu hogguu jetteen, kutaa takka ta maraaturraa taate deema. Maraataa wahii walitti dhiisnaan maaltu jirare? Maraataa gaafa gomaa wahirraa ittisan. طيب, fagomatti wahirraa ittisan jechuun. Manguddicha abba guddaa ammoo duraanuu waan kana gartee irra turee jira. Duuba rakkoo ittiin qabu, cinqii ittiin qabu jechuudha. Nama aqliin galteefi suuta deema jechuudha duuba. Aya, manguddicha akka baqataa kana yoo ta'e hoo, ka osuman fuudhin manguddoome, dardaratti ka uf beeku, ka dardara uf beeku, yoo lubbuun isaa akka dardaraa san taate, akkuma dardaraa san yoo lubbuun isaa taate, kunis irraa uf qabuun dirqama ta'a. Aya, manguddichi bifa dardaraa qabus irraa uf qabuun dirqama ta'a isarratti. Gaafsan nama lubbuuf hin dandeenye yoo ta'e, irraa fagaatu isarra jira. Dardarticha akka manguddoo yoo taates, daciifummaan ka itti jirtu jechuudha. Sunis waan daciifummaa qabuuf jecha, daciifummaa ufii waan ufirra beekuuf, sun rakkina isarratti hin qabu. Waalaa kulli, warroonni lubbuu isaanii uf qabuu hin dandeenye dhungatuu fi qaqqaburraa fagaatu. Abbaan uf beeka duuba, nama uf beeka darajaa ofii irra jiru. Aya, warri uf qabuu danda'an, tattaphachuu danda'an, dubartoota isaaniitiin Ramadaana keessatti illee jechuudha, dhungatuu fi qaama ofii qaama isaaniitti maxxansuudhaan akka kana duuba. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم، نبي ربي، احتجم نكوبته وهو محرم، حال إني هرمتا تأين كوبته، حال إني هرمتا تأين كوبته، وهو محرم، حال هرمتا تأين. إحرام نمني قبو koobachuu ni danda'a ee jecha irratti hadiisni kun daliila. Waxtajama wahuwa saa'imun, haala soommanaa ta'eenis koobbatee jira. Rawaahu lbukaariyyu. Haala soomana qabuunis laal, nama sooma qabu qaama isaa muranii dhiiga irraa yoo baasan soomni ni cabaa? Hin cabu. Nama hajjiidhaaf yookaan umraadhaaf harramatee ol ka'e yoo dhiigni irraa bahe qaama isaatirraa, ihraamni jalaa bada? Hin badu jechaadha duuba. Aya, hin badu. Ixtajama wahuwa muhrimun waxtajama wahuwa saa'imun, haala hunda keessattuu irraa argamee jira rasuula jechuudha duuba. Aya, soomni namarraa hin badu yoo dhiigni namarraa bahe jechuudhaaf deema. وعن شداد بن أوس أن النبي صلى الله عليه وسلم، نبي ربي أتى على رجل، قربات كرني أفه، بالبقيع جتان بقيع الغرقد، dirree jirimeedha, bikka awwaalli warra Madiinaadha itti argamu achi dhufe jechuudha. Wahuwa yaxtajimu, haala inni koobatuun, fi Ramadaana, baatii Ramadaanaa keeysatti haala inni koobatuun, fi Ramadaana, baatii Ramadaanaa keeysatti haala koobbatuun jechuudha duuba. Faqaala, ni jedhe: afxara alxaajimu walmahjuumu. Afxara, fure, alxaajimu, inni koobulleen fure, walmahjuumu, koobamaalleen fure. Afxara, fure, alxaajimu, inni koobu, walmahjuumu, koobamaalleen, koobama ka koobulleen ka koobamulleen. Si haa koobuu koobame hogguu jedhan gara tokkotti arraballee ni ta'a, ammoo inni qaama kana wal'aanu, wal'aansa qaamaa bifa dhiiga ciranii irraa yaasuudhaatiin ka argamutu koobaa jedhama. Burcuqqoo fudhatee namtichi nama koobu yookaa buqqee fudhatee qaama kana duuba waan tanan harkisa, waan tana irra kaa jechuun, wanni kun qilleensa uf keeysatti awwaale, qilleensi kun achi ol harkisa. Laal, qaama isaa kana dhiiga keessaa harkisee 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 dhiiteysa. Yeroo akkasitti irraa ol buqqaasan, akkasitti dhiigni keessaa ol akka waan ol fuudhamu, akka waan silaa kal'omaa qabe malee keessaa ol xinniqi je'ee yaa'uu fakkaata. Achi booda namtichi koobu bikkattii akkasi ol dhiitoytee dhiiga guurte san tartar tartar godhee mullaacii isaatiin mummuree dhiiga keessaa yaasa. Dhiigni itite kun keessaa yeroo bahu dawaa argata namtichi, isaa fayyaa ta'a jechuudha. آية، أتى على رجل بالبقيع وهو يحتجم في رمضان فقال: أفطر، furee jira، الحاجم، إني كوبو. Walmahajuumu inni koobamullee jechaadha fureeti jiraa je. Duuba ammuma dabarsine hadiisa waxtajama wahuwa saa'imun jedhu, rasuulli isaa soomana qabu koobatee jedha. Asitti ammoo kunoo rasuulli rabbii furee, namtichi gartee nama koobuuf ka koobamelleen fure jedha. Dubbii wal dura dhaabbate jechuudha duuba. وعن انس بن مالك قال: اول ما كرهت الحجامه، در جبمو كوبادا. اول ما كرهت الحجامه، در جبمو كوبادا، للصائم، isa soomana qabuuf durri jibbamuu koobaadha. Isa soomana qabuuf. أن جعفر بن أبي طالب، جعفري ilma abbaa xaalibiititu، احتجم koobbate، وهو صائم، haala soomana qabuun. فمر به النبي صلى الله عليه وسلم، نبي ربي isa bira ni dabre. فقال ni jedhe: أفطر هذان، jarri lameen kun furanii jiranii je, furan jarri lameen kun je duuba. ثم رخص النبي صلى الله عليه وسلم، achi booda nabiyyiin ni laaffise، بعد، achi booda، في الحجامة، waa'ee koobaadhaa keessatti، للصائم، namticha soommanuuf ni laaffise, namticha soomanuuf ni laaffise jeje. ثم رخص جلال، ثم رخص النبي بعد في الحجامة للصائم، namticha koobuuf ni laaffise. في الحجامة jechaan koobaa keessatti. ثم رخص النبي، nabiyyi ni laaffise، بعد، achi booda، في الحجامة، koobaa keessatti ni laaffise، للصائم، namticha soommanuuf koobaa keessatti ni laaffise. وكان أنس، أنس كنت يحتجم ككوبة وهو صائم، حال إني صومناتين، يحتجم ككوبة وهو صائم، حال صومناتين. رواه الدارقطني وقواه، حديث كان دارقطني أديس جرا، وقواه جبيس جرا. قال: إن رجاله ثقات ولا تعلم له علة، وتقدم أنه من أدلة النسخ لحديث شداد. Inni kun adillaa shaartuu taate jedhama. Hadiisni kun hadiisa shaddaadi ka dabarsisan, أفطر الحاجم والمحجوم ka je'e san, hadiisa kanatu shaaraa je'aniin. رخص jedhe النبي بعد في الحجامة, taraa duraani dhoorge, boodarra ammoo yoo koobbatan homaa mitii je'e laaffise jedhe. Zabana duraati, yeroo duraa keessa, zabana duraa keessatti dhoorgaadha koobbatuun namtichi soomana qabu jechuu. Yoo koobbate soomni waan jalaa cabuuf jecha. Zamana boodaa keessatti ammoo isaaf laafintiin godhamte, koobbatuu ni danda'a, haala soomana qabuun dhiiga ofirraa baasuu ni danda'a jechuu ta'e duuba. طيب، وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم اكتحل، نبي ربي نكولت، في رمضان، baatii ramadaanaa keeysatti nabiyyiin rabbii ni kuullate، وهو صائم، haala soommanaa ta'een. Osoo soomana qabu ija kuullate jechuu. Namni soomana qabu ija kuullatuu ni danda'amoo hin danda'u? Kuuliin ija seene kun akka nyaata garaa seenee ta'ee ni fursiisa. رواه ابن ماجه بإسناد ضعيف، sanada laafaadhaan ibnu maajah hadiisa kana odeyse ibnu maajah. وقال الترمذي: لا يصح في هذا الباب شيء، baaba kana keessatti jechuun، في هذا الباب كن في هذا الحكم جانين، لا يصح صحيح hin ta'u، في هذا الباب في هذا الحكم، murtii kana keessatti، شيء وهم tokkolleen. آية ضعيفة jechuu isaati. واختلف أهل العلم في الكحل للصائم، فكرهه بعضهم، gariin isaanii ni jibban, kuullatuun hin jiru je'anii. Sufyaan ibnu Mubaarak, Ahmad, Isxaaq, jara kana fa'a jibbe. Garii warra cilmiidhaan laaffisan, akka imaamu Shaaficii fa'a, homaa hin qabuu je'an duuba. Aya, ni danda'a. Kuullatuu ni danda'a, homaa hin qabuu je'an gariin. Hadiisni ammoo daciifa je'eeni, sanadni hadiisaa daciifa. Aaya, رواه ابن ماجه. حديث كان ابن ماجه أديس. وقال الإمام البويصري في زوائده: هذا إسناد ضعيف لضعف الزبيدي، واسمه سعيد بن عبد الجبار، بينه أبو بكر بن أبي داود جنان. دوبا إمام البويسرين زوائد إساء كيستي سندني حديث كان ضعيفة جد. زبيدي إسا جدأنتو كيس جرا، مكان زبيدي سني سعيد بن عبد الجبار جأنيني، سعيد بن عبد الجبار جأمه. أبو بكر بن أبي داود إساتو إفسه أكستأو. كنافو حديثني كن ضعيفة جنان. دوبا حديثني ضعيفة. ورواه الحاكم من طريق أحمد بن أبي الطيب عن بقية به. حديث مكان كست كراسن أديسه. ومن طريق الحاكم رواه البيهقي في سننه، طريق حاكميتين بيهقي اللي سنن إساء كيست أديسه. وقال: سعيد الزبيدي من مجاهيل شيوخ بقية. أكن جندوبا زبيد كن سعيد الزبيدي كجدانين warroota majhuulaa ka sheekkan baqiyyaati irraa ta'e jedhaniin. Duuba akkas je'en: munfaridun bimaa laa yutaabac, waan gargaarsan qabneen kophaadhaan bahe, oduun inni kophaadhaan bahe tun gargaarsan qabduu jedhaniin. Duuba baqiyya, ahaadiisu baqiyya shaynummaan isaatu daciifaga. Ahaadiisu baqiyya leysat naqiyya fakun minhaa calaa taqiyya ka je'an san. وقال الذهبي في الميزان، ذهبي ميزان كيست نجد: سعيد بن أبي سعيد الزبيدي لا يعرف وأحاديثه ساقطة. أكن جين ذهبين ميزان كيستي حديثني سعيد ilma abbaa سعيد الزبيدي سن hin beekamu, inni sun حديثني isaa ساقطة jedheen, kufaadha jeen. Duuba وقال ابن عدج: أحاديث ليست محفوظة، حديث نفزمت هنت إنجين. وقال الحافظ في التقريب: ضعيف، كان جرير يكذبه. Namtichi sun daciifa، سعيد ilma abbaa سعيد الزبيدي ka jedhamu kun daciifa, inumaawuu Jariir ka isa kijibsiisu ta'ee shayticha kijibaa je'an je. نعوذ بالله من شيوخ الكاذبة. انظر تحفة الأشراف. Waan akka malee fokkatu. Duuba nama hadiisa himu ka kijibaadha je'anii akkuma zabana san jiru ammallee jira ka jiru. Duuba kazzaab wanni jedhan ammas nima jira. Haa namni kitaaba itti katabu dhabamu malee, mudallis warri tadliisaatis ka sheekolee isaanii dhiisanii irraa boonanii irraa balfanii sheekolee biraa taagurri isii mul'atu irraa qaraane je'anii, yookaan sheekolma isaanii maqaa biraatiin maqaa namni hin beeynen himanii waan namatti himan kana guddisuu barbaadanii, tadliis warri mudallis oofulleen nima jira jechuudha. Akkuma gaaf duraa jirutti ammas jira. Ka gaaf duraatu jiru maal hayyaa amma fa'a qaceelatti jira, laakiin nama kitaaba itti katabutu hin jirre. Ebalu fulaanun mudallis wa fulaanun kazzaab wa fulaanun kaza ijtanibuuhu, irraa fagaadhaa jedhanii nama barreessutu hin jirre malee nima jira. Duuba Rabbi haqarra nu haa dhaabu. وبالله التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع السلامة، إلى اللقاء. جزاكم الله خيرا وأحسن.